Bilbilaan jedheen wallaahi ijoollee jedhiseen deema. Deemi gara barbaadde. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu, hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkamiin jirtu? Jirraan, alhamdulillah. Har'as dhufnee jirra. Kaleessa waan jaarsi kiyyaa maallaqa ergii jedhu itti qabadhee dhufeen jira, kanumaadha. Ammas munaa ergaa ni ergu jedhee ittiin hin gaafadha, waan jedhu ni ilaala. Kaleessa waan jedhee laaltanii irrattanii waan naalolee buhee akkanuma naalolee deemee kute ni ilaaltanii, mee waan jedhu ni dhufaanis naalolaa moo naalooluu, naa ergaa moo na erguu naan laalame, waan isaa naa jidee kalas waan godhuun jiru. Wallaahi yani tidhiiseen hin deema, bakka dalagaa kiyyatti achitti nan bulaa, kalas kadhachuun fedhu dhiira. Isaa moo naa ergu naa didee, kalas yani nin gaafadha. Yoo na dide immoo kalas waan isaa ana itti murteessaa, yani waan qalbii kiyyaa isaa jedhee natti murteessaa, yani waan isaa naa didee irmijjaa isaa ittiin fudhadha fuu, kalas yani waggaa dhufeenii itti gaafadha. Waan jedhu ni ilaaltanii, anis aaree jira, waan jedhu ni ilaala. Har'a kalas naa didennaan yani itti murtadha. Amma kalas dhufuu jira, ni ilaaltanii. Akkam? Akkami? Ayyaa. Dhuftee? Ayyee. Ayyaa, akkami? Ijoolleen eessa? Ijoolleen achi taphatu jira. Ijoolleen. Faayidani. Ayyoo, maal addisiin jira ammoo? Aruun jira. Waan mee hordoftoota keenyaa salaamii jee. Maaltu? Har'as kanuma sin gaafadha yaa Kaalid. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keelilituu, akkam jirtu? Nageenya rabbii bakka isin jirtan isin haa qaqqabu isin jedha. Har'as mee geessi duree maal akka dhufte hin beekne, waan isin naan jettu, waan isin na gaafachuu feetu hin beekne, kottu naan jettee waan anis amma dhufaa jira. Maal akka qopheeffate hin beekne meeqa? Waan jedhu kanuma kan isa kan maallaqaadha. Maallaqichi ammas na ergita, biyya naa bilbilanii waan badaa akkanuma naa himaniiranii nama rifachiisa. Maal jedhan ammoo biyyarraa bilbilanii? Maal jedhan? Maallaqichi soddoo ergii naa jedhu jira. Duuba barkanannaa. Kanuma nan caqacaqin, ganama galgala laala. Amma dalagaa irraa dhufuu jiraati. Akkuma dalagaa irraa Hussein waa'ee maallaqa na gaafatta ammas. Ayya haa waa yani ni rifadhe. Maal jetta si Kaalidati? Maatii naan hin jedhin laalan. An maallaqa naan hin jedhin. Ani amma dalagaa irraa dhufuu jira. Yaa Kaalid, mata hammaa minaan ergitee hin beektu. Na ergi. Ati amma warri Si kadhadha yaa Kaalisi. Shaharirra na ergi. Ammatti maallaqni hin jiru sin jedhe bara maallaqni nuti hin beekne, maallaqni ati hin beekne kan mana keenya qabnu jira, mee maallaqni nuti hin beekne jira. Amma shahara dhumee dhumattee jirti, kalas amma dhumuu jira, baatiin, kalas na ergi kanarra. Maal jettame? Baatiin kun gaafa dhumatte ijoollee madrasaa na isin jedheetiin ture, laal maallaqa ani sitti himeetiin jira, laal. Amma dubbiin. Kalas ana dubbina hin jedhin, wallaahi ijoollee jedhiseen hin deema. Deemi gara barbaadde. Maaltu na gaya? Gara feete deemi, yoo deemuu feete kalaas. Maallaqaan biyya siin ergu siin jedhetu hin deema siin jechisiisa. Akkuma karaa maallaqni argamutti akkam gootu? Maallaqni hin jiru siin jedhan ammatti dalagaa. Jiru akkanuma jettan jiru. Dalagaa jiru beeta. Kanaaf suuta jennee waan argame fuunee erginaaf. An kanaaf jettee maallaqa kanaaf maallaqa jettee ganama galgala nan caqacaqinan. Ganama galgala dubbii natti hin godhin laata. Kalaas qalbii kiyya na sabaramee jira. Mee maal jettaa Kaalid mee? An barsiisedha. Amma kana. Daawwattoota keenyaas nu si ilaaluu nu jiran, maal jedhan isaanis mee? Maal jedhan isaan? Waan hin jirre maal jedhan? Waan hin jirre isa fidan. Kalaas yaani. Maallaquma kanaaf ganama galgala yoo mataa na dhukkubsitu. Maallaquma kana naan jedhaa yoo ooltu. An kalaas bakka dalagaa si yoo ta'e, bakka biraa si yoo ta'e, maallaqa kanaa yaadaa ool bas. Kanaaf ani ammatti maallaqa ani harkaa qabu hin jiru. Maallaqa si ergu hin jiru ammatti. Maallaqni yeroo argame immoo anatu fuudhee siin si deebisa, si erga. Bakka dalagaa kiyyarra fidee naan erga. Kalaas akkana yoo na kan keeti fidi, kalas kiyyaa siin fida, kan kiyyaan in erga. Waan jettu ni ilaalan. Akkuma dur goonu gootamush, waan har'a haaraa baafu hin jiru. Akkuma dur duraan itti fayyadamnutti itti fayyadamna maallaqa. Kaatee dalaguus kan dalagu maallaqni keenya tokko jechuudha. Kanaaf akkuma duraan itti fayyadamnu itti fayyadamna. Laa kiyya fidee achi warra ergaa waan akkasii. Nama akkana siin jedha ta'e ofii keetii kana goota ta'e an kan hin beeku an. Kan An nama dubbii akkana naan jedhu. keessa hin jiru akka feete waliin laata. Tuni miti kunuuti kan waan jedhee na lolee akkanuma kalas waan jedhee kunuuti laaltaniirtani. Dukkanas didee maal jettanimi? Amma kalas hiriyaa tiyyaa tokko ni dhufti nin gaafanna wajjin ani waan jedhu amma kalas anaa jedhee na didee moo ishiin irraa bilbilee haa dhuftee waan jedhu ishiin jettee kadhattee yoo ishiin didee moo yani waan anaa jedhu nu murteessa. Inni kalas akkana na jedhan kalas rifadhee isaa amma kalas kadhadhee har'a naa dide. Waan jedhee kalas waan anamoo tarkaanfiin fudhachuun hin fudhadha kalas waan jedhuun hin ilaala kalas.